Nagaanii fi araarri waaqayyoo bakka jirtanii fi iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu obboloota koo. Akkam jirtu nagaa keessanii? Ani obboleettiin keessan immoo nagaa guutuu irraa afaan qaba. Egaa maarree obboloota koo, biyyi lafaa kun jechuudha gaddaa fi gammachuus of keessaa qaba. Yeroo tokko tokko si gammachiisa, yeroo tokko tokko immoo si gaddisiisa, yeroo tokko tokko immoo si boonsisa, yeroo tokko tokko immoo abdii si kutachiisa. Maarree egaa obboloota koo, yeroo abdii itti kunnetti boota, abdii itti kunne sanitti dhaabbachuu hin qabnu, jireenyi immoo itti fufa. Yeroo tokko tokko immoo yeroo nu boonchisu boonyatoo imimmaan keenya harcaasaa boota san dhaabbachuu hin qabnu. Imimmaan keenya xaragannee of afootti kaayyoon keenya maalinni maal godhuu qabna, akkamitti itti fufuu qabna jennee yaaduu qabna. Yeroo tokko immoo akka waan guyyaan namatti dukkanaa'e namatti fakkaata. Gowwummaan liqimfamtanii gadda keessa jiraattanii, namni gadda sinirraa qoodamu yookaan namni imimmaan sinirraa xaragu yookaan namni eessa jirta siin jedhu sin biraa dhabamuu danda'a. Yeroo kanatti immoo kan siin yaadachuu qabdani Waaqa duwwaadha. Yeroo kamiyyuu kan nama jabeessu, kan gadda keessaa nama baasu, kan yeroo hunduma nama biraan dhabamne isa bichaa waan ta'eef jechuudha. Maarree yeroo tokko tokko addunyaa kanarraa abdii kutanna. Addunyaan tun maal jedhamti seetan? Sagali malee 10 hin guuttu, 10ffaan du'aa jedhan. Ganamaa qabdee aga galgalaa hin hojjetta. Yeroo kana keessatti maaltu si mudachuu danda'a? Gadda baay'ee si mudachuu danda'a. Ganama yoo amma garaan kee si dhukkubu kolfite, galgala immoo amma mataan kee si dhukkubutti boocha. Yeroo ganama amma garaan kee si dhukkubutti kolfite san Waaqayyo galateeffatte, yeroo immoo galgala aga mataan kee si dhukkubutti boochu sani Waaqayyoon kee gaddisiisuu hin qabdu. Maaliif yeroo hundumaa jechuudha qormaanni hin jira. Ilma namaa gaafa biyya kana dhufu, gaafa dhalatu garaa haadhaa keessaa yeroo ba'urraa boo'uu jalqaba jechuudha. Yeroo sanirraa kan jalqabu fatanaan biyya lafaa kun yeroo sanirraa kan jalqabu jechuudha. Kana keessatti immoo abdii kutachuu hin qabnu. Jireenyi itti fufa. Bootaa san dhaabbate yoomillee nama hin eegu jechuudha. Yeroo tokko tokko dukkana keessa yeroo jiraannu achi fageenyatti ifa argina. Ifa ofofoo jiru. Nu immoo dukkana keessa jirra jechuudha. Dukkana ofofoo san immoo dhandhee dhaqqabuudhaaf har'a immoo dukkana keessa jirru kana keessa ba'uu qabna jechuudha. Gammachuu nu afoo jiru arguudhaaf har'a immoo jechuudha bootaa itti dhaabbannee boonyu, bootaa itti dhaabbannee gaddinu kana keessa tattaafachuu qabna jechuudha. Namni yeroo galma ga'u yoo kamiyyuu yeroo galma ga'u tattaafachuurraa kan ka'e jechuudha. Gaafa bootuma dukkana keessaan san dhaabbattee achuma dhaabbattee booche ifa ofofoo san arguu hin dandeechu. Gaafa bootuma san dhaabbattee gaddite ifa ofofootiif gammachuu ofofoo san arguu hin dandeechu. Gaafa dukkanni amma fe'illee haa baay'atu, dukkanni amma fe'illee haa cimu, bari'uun isaa hin oolu. Gaafa lafti dukkanaa'e deebi'ee immoo hin bari'a. Haduu in argina, ifa in argina, guyyaa ta'a jechuudha. Kanaaf obboloota koo gaafa dukkanni isinitti baay'ate yookaan gaddi isinitti baay'ate yookaan immoo rakkina hamaa keessa gaafa jirtani ifa ofofoo san yaadadhaa. Namni kamiyyuu hin qorama. Gaafa qorame immoo jabaatee qorumsa san keessa darbuudha. Gaafa qorumsi dhufe immoo qorumsa san keessatti kufuun yookaan immoo Waaqayyo maaliif kana fidde kana goote jechuun hin barbaachisu jechuudha. Kan gammachuus namaa kennu isaa, kan gaddas fidu isa. Gaafa gadda keessa jirtu immoo of yaadatta. Ani maaliin, ani eechan jira, Waaqa gaddisiisan jira moo bootaan an jiru kun maaliin isa jedhu akkasii yaadattaniif jechuudha. Gaddi yeroo isinitti dhufu akka namni kamiyyuu of yaadatuuf jechuudha. Gizee mana boo'aa dhattanii gaafa namni du'ee mana boo'aa dhattan ani oolaata. Gaafa du'e maal qabadheen Waaqa bira dhaqa, maal dhaanam isa bira deema, cubbuudhaan immoo ani maalan keessa jira jetteetoo yaadda jechuudha. Of yaadatta. Boo'icha san keessa taate ati nama sana osoo hin taane of yaadatta. Ani oolaata. Borus asuman dhufaa miti, borus biyyeen anumarratti dachaati miti. Kanaaf immoo har'a maal godhuun qaba jennee yaadna jechuudha. Gaafa mana cidhaadhaan immoo akkasumatti dhiichiifnee taphannee gammanna. Gammachuu san kiyyoo yooma neeruma yookaan yooma fuudha. Gammachuun kiyya immoo yooma argama jennee yaadna jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa bootaa itti mul'anneef fakkaatina. Maaliif jireenyi itti fufa yoomillee namni kamiyyuu gaddee yookaan boo'ee yookaan immoo achuma keessatti nafu.
kan rakkatetu wayi itti ba'a. Akkaataa immoo namni rakkate immoo akkaataa waa keessaa ba'uun beeka jechuudha. Biyya lafaa kana keessatti gaafa rakkattu rakkina san keessa dhaabbattee boochee gadditee mankaraarurra rakkina kana keessaa akkamittan ba'a, ofofoo kootitti akkamittan tarkaanfadha, borummoo bootaa guddaa akkamittan gaajennee yaaduu qabna jechuudha. Gaafa yaaduu qabnu tarkaanfachuu jalqabna. Gaafa immoo tarkaanfachuu dadhabne daa'imuu jalqabna. Gaafa daa'imuu dadhabne immoo daaddiidhaan deemuu jalqabna jechuudha. Bootaa tokko san dhaabbannee boonyee gaddinee mankaraarurra tattaafachuu. Maaliif akka Waaqayyo kana gaddanatti fiddeefsitu beeka? Maaliif yaa Waaqayyo waan akkanaa natti fiddeefsitu beeka? Karaa kam keessaa ba'u? Ati kottuu na gargaari. Maaliif yeroo hundumaa qormaanni yoo nutti dhufu Waaqa daganne yaadanna jechuudha. Yeroo baay'ee yoo gammachuu jireenyi kee guutuu gammachuu bichaa ta'e ati gammachuu san malee Waaqa yookaan nama naanna'aa kee jiran garagartee hin laaltu. Gaafa ofii keetii immoo qoramuutti eegalte ani eenyuun jettee of gaafachuu jalqabda. Namni kamiyyuu hin kufa. Addunyaa kanarratti kan hin kufne hin jiru. Garuu immoo kufanii afuudha malee bootaa kufte sanii immoo tattaafattee ka'uu qabda. Namni kamiyyuu jechuudha kan hin rakkanne hin jiru, kan rakkinatti hin seenne hin jiru. Garuu rakkina san keessaa akkamittan keessaa ba'a, rakkina kana akkamittan boru darba, akkamittan boru tarkaanfadha, akkamittan bootaa guddaa gaajennee yaaduu qabna malee rakkina san keessatti teenyee Waaqa ofii dhiphisaa, ofii sammuu keenya of dhiphisaa, jireenya keenya dhiphisaatoo boohuu hin qabnu. Gaafa ganama boochee galgala hin kolfita. Gaafa kolfite immoo gammaddee Waaqa kee galateeffate, gaafa gaddite immoo Waaqayyoon kee irratti gumgumuu yookaan irratti ka'uu hin barbaachisu jechuudha. Yaa obboleewwan keenya, yeroo baay'ee keessattuu ni ijoolleen biyya namaa jirru rakkina baay'eetu nu qannama. Wanta baay'eetu nu gaddisiisa, wanta baay'eetu sammuu keenya jeeqa jechuudha. Ganama yoo gammanne galgala yoo gammanne guyyaatti wanta baay'eetu nu qunnama, wanta baay'eetu nurratti ta'uu jira. Gaddi maatii keenyaa jira, wanti dhageenyu jira, wanti nurratti ta'uu jira, wanta baay'ee isuma keessatti yoo cimnee hojjannee of jijjiiraa jira. Cimnee hojjannee maatii keenya jijjiiraa jira. Osuma boonyu, osuma gaddinu, osuma nurratti duulan, osuma nu arrabsan, osuma nu ifatan, nu yoo maal godhaa jirra? Kan rakkate gargaaree, kan beelofne eenyutu gargaara? Numa biyya ormaa jiru kan. Kan dhibame eenyumatu gargaara? Numa biyya ormaa jiru kan. Kan maatii keenya gargaaru eenyuun numa asitti boonyu kana jechuudha. Maaliif kaayyoo waan qabnuuf, kufamnee ka'uu waan baranneef jechuudha. Gaafa manaa baatu, gaafa biyyaa baatu kana hundumaa beennee ba'uudha. Akka rakkinni nurra ga'u, akka reebanni nurra ga'u, akka wanta baay'ee nurra ga'u beennee biyyaa ba'uudha. Yoo beettee itti seente immoo wanti hundumtuu siif salphaadha. Jireenya kana keessatti maaltu nama barbaachisa? Obsa. Maafa rakkadhee miti rakkadhee yaa Rabbi rakkina keessaa na baasi jechuudha. Maafa dhibamee miti yaa Rabbi situ na dhibe na maari jechuudha. Maafan kana ta'e osoo hin ta'in yaa Rabbi kana keessaa wanta furmaata naaf kenni jechuudha. Yeroo hundumaa isa kadhatanii wanti irraa dhabaman tokko illee hin jiru. Nama kadhattee irraa dhabuu dandeessa. Namatti hirkattee namni si jalaa sokkuu danda'a. Gaafa namatti hirkattee immoo namni si jalaa sokke kuftee achitti cabuu dandeessa. Garuu immoo gaafa Waaqayyotti hirkattee yoomillee kunguma jechuudha. Kufuus hin dandeessu. Gaafa kufte immoo akkatti kaatus hin beekta jechuudha. Kanaafi jireenyi biyya lafaa kun gaafuma garaa haadha keenyaa keessaa gadi buunu qorumsa qabdi, rakkina qabdi, gadadoo qabdi, beela qabdi, reebamuu qabdi, waan baay'ee of keessaa qabdi. Kanammoo kan dandeenye keessa dabarru namatti hirkachuu yookaan immoo ebelu kiyya jechuu osoo hin taane Waaqatti hirkannee na jabeessi jenneeni of hafuutti kaayyoo keenya laalaa tarkaanfachuudha. Gaafa dukkana hamaa keessa dhaabbattu garasitti yoo ifa argite dukkana kana keessa dhaabbattee maaf natti dukkana ana bichaadha kan dukkana keessa jiru anatu rakkate anatu akkana ta'e jechuurra akkamittan dukkana kana keessaa utaalee yookaan tattaafadhee ifa san bira ga'a. Akkamittan ifa san arga.
nama dukkana argetu ifa arga. Nama rakkina argetu gammachuu arga. Nama gadda argetu gammada boru jechuudha. Kanaafi jireenyi biyya lafaa yoomillee taanan yoomillee gammaddee itti fufuu hin dandeessu, gadditees itti fufuu hin dandeessu. Har'a kaanoote boru kaan jechuudha. Kanaaf yeroo hundumaa dandeenyee waan jiru waaqatti kenninee keessa darbuu qabna. Jireenya keenya keessatti wanti baay'een nu qunnamuu danda'a. Wanti baay'een nurratti ta'uu danda'a. Garuu immoo waan nurratti ta'e san osoo hin taane ofii keenya waan ta'uuf taanu san yookaan waan godhuuf taanu san yaaduu qabna jechuudha. Maaliif wanti namarratti ta'u hundumtuu gaarummaadha. Wanti isinirratti ta'u hundumtuu gaarummaadha. Dhugaan isiniin jedha. Maaliif narratti ta'e osoo hin ta'e waan isinirratti ta'e waan isinirratti adeemu hundumtuu gaarummaadhaaf jennee fudhachuu qabna. Maaliif waaqayyo yeroo wanta wayiitti si galchu wanti sun immoo gaafa saniif si dhiphisa, gaafa saniif si gaddisiisa, gaafa saniif si boochisa. Garuu immoo of afoo keetitti gammachuu guddaa waan jiruuf nu amma kanatu nu tashaala yookaan kanatu nuuf ta'a jennee filanna jechuudha. Garuu immoo nuyi kan filannu sun karaa sirrii ta'uu dhabuu danda'a. Kan waaqayyo nuuf filate santu karaa gaarii waan ta'eef jechuudha. Maaliif yaa waaqayyo kanatti nu galchiteerra? Waaqayyo ati kana keessa na baasi waan guddaa na agarsiisi jennee abdii waaqarra kaawwachuudha. Namni abdii waaqarra kaawwate immoo yoomillee taanaan hin gaddu, yoomillee taanaan hin kufu, yoomillee taanaan hin badu, yoomillee taanaan karaatti hin hafu jechuudha. Kaayyoo qabaadha. Namni kaayyoo qabu, namni kaayyoodhaaf manaa ba'e yoomillee taanaan galme hin ga'a jechuudha. Yoomillee taanaan galme hin ga'a. Ati karoora qabaadhu. Mataa keetiif karoora qabaadhu, jireenya keetiif karoora qabaadhu, tarkaaffii keetiif karoora qabaadhu. Omtu kan duubatti si daangessu yookaan omtu kan duubatti nama hambisu wanti tokkollee hin jiru jechuudha. Wanta kamiinuu wanti kamuu kan si daangessu hin jiru. Kanaaf yaa obboloota koo yeroo gadditanittis, yeroo gammachuutis, yeroo hundumaa waaqayyoon yaadadha. Waaqayyo wanti namaan goone hin jiru, wanti nama gargaarre hin jiru, wanti namaaf hin taane hin jiru. Kan rakkina keessaa harka qabee nama butu isa. Kan dhimmaan keessirraa xaragu isa. Karaa si jalaa dabe kan siif deebisu isa. Namni ija isaa yookaan laphee isaa waaqarra kaawwate yoomillee taanaan hin badu, yoomillee taanaan hin kufu. Kan abdii kutatee dhumatee bakka jedhamu nama du'e bichaa. Namni addunyaa kanarra jiru aga lubbuudhaan lafa kanarra jirutti abdii kutachuu hin qabu jechuudha. Yookaan daaddeedhaan deemu yookaan tarkaaffii yoo dadhabe daaddee yoo dadhabe immoo daa'imuu garaadhaan lafarratti jechuudha. Kanan siniin jedha obboloota koo eebbifamaa.